Maaliif ifiifuu Haji Butaanis nu jeesu nu barbaada. Abbaa torbeedhaa nutti qopheessee ijoollee Saawud Arabiyaa irraa fide, abbaa sadii moolamaa jira. Tan maallaqa kannee fi akka Hangaasaa fi obbo Aamboo Urgeedhaa akka ajjeesan irratti maallaqa kafalee fi Saawudii irraa fidee hidhachiisee jiru. Ta warra Finfinnee keessaa fi lafa biraa keessa jiran hundaa quba qabna. Lafa hundattu hundisiitu guuramuuf teessii jechuudha. Yeroodhaa fi haala eeggachuu jirra malee hundisi takka hin baatu. Takkaan keessan hin baatan. Takkaan keessan hin baatan. No. Takkaan keessan ragaadhaa wajjin, qabatamaa wajjin qabqabtatu taatan. Isaa kana osoon isaa yaaduutiin, mucaan kun ifa laakajeetiin osoon isaa yaaduu, osoon gorsuu na harkaa beetiin tanakaa jeen tanakaa waa takka itti naqxu keessa gadi teessu. Ammaan gorsa, amma dafee gus gannaqa huguu waatti hime, amma duruummaas isaa waa balleessee harka aboo tanakaa maal taateen jeen boodarraa dhummaan. Amma alhamdulillah egaa maqaan kun itti maxxanee addunyaan guutuun amma tanaka beeyti. An duraa waa akka namni juuniif hin jenne tanakaa ani fumaaf hin jeeni na jalaa fuuteeti ma beeyti guutuun tanakaa tanakaa tanakaa. Amma warri biyyaa hundi tanaka beeka. So ani dilii tiyyumaan itti gaafatama malee tan isin jettanii ittiin gaafatamu. An dilii tiyyumaan itti gaafatama malee tan isin jettaniin an isin itti gaafatama. Tanakaa an maqaadhaan baaseef anaa ifii jeen an maaltu na jalaa qabaate tanakaa ja'an isiniin jee hay an na jalaa qabaa ja'an isiniin jenne isinii tanakaa jeeni na jalaa qabeeti an yakki kun narratti hin deemtu diliin isitti beetin jira. Tanakaa ifii ja'an gurbaan maa dhugumaan tanakaadha. Tanakaan amma heddummaachaa jiraa, wal horaa jiraa. Tanakaan asiitti jalaan gannaqa. Tanakaan ammaasii duwwaadhaa huguu kan dhooyte uu jeetii iyyi. Kana hundaan laayitiin tanakaa dhaabbadhu je'ee dadhabee arroono akka jibootatti akkuma falmataan baanutti hoteela kaanii mucaan kun osoo hoteelaa gadi hin baane nuti ummata keenya keessaa qabsoo godhu jirraa jedha. Nuti ummata keenya keessaa bar afaan kun qeeran qabu, afaan waan fedhe dubbata. Nuti biyya keenya keessaa, ummata keenya keessaa qabsoo godhu jirraa jedha. Anaa Ameerikaa jiru kan makiinaatii keessa taa'uu fi isaa Finfinnee hoteela taa'u garaagarummaan maali? Anaa turre hojjaadhaa, I'm free. Hoteela keessa taa'ee akka jibootatti qoonqoo geessanii namni mana hidhaan jiru, qaallittiin jirtu, yakkan dalayin akkamin namni biyya fi keessa taa'ee ummata ifirraa daleetti ijaaramee bar warri Qilinxoo dhaqee bar kabaja qaba. Warri Qilinxootti hidhame kabajaadha qaba, sabaaf hidhaman. Kaayyoodhaaf hidhaman. Achi keessatti haa hiyyoomanii, haa rakkatanii, haa uleen tumtuu malee if keessatti ifiin boonan. They are proud of themselves. Ifiin boonan. Oromoo tahuudhaaniin hidhamee waaniin mootummaan kun akkaan isaan miidhu beekuu fi ifirraa afaan qabee as na kaa'ee waan beekaniif ifiin boonanii jechuudha. Ati garuu tanakaan duwwaan gowwummaa kee gowwummaa irraa gowwummaadhaa keessa namaatu hoteela keessa si kaahee qoonqoo si qallabaadhaa akka nama arrabsitu si godhaadhaa jira. Mee gowwummaan kanaa olii maaltu hafe tana rabbii jee? Mee gowwummaan as geesse maaltu hafe? Akkamitti hiriyaan tee hoteela si keessee qoonqoo furushkaa si dura guurtee garaa si guuttee abaluu arrabsi. Arras beetii Joohar arrabsi. Haayanii arrabsa. What is that? Mee ati nama ifiin jettamu gadi galoo nama xurumbaa namni afuufeetuma maal taate? Hagan takka dadhabbii qabdaa jechuudha. Namnummaan qoonqoo loon lafa nyaatan. Garaagarummaan atii fi loon beeyladaan jiboonni harreen gaangeen qabdan garaagarummaan ati mana keessa taa'uudhaa fi isaan ala nyaachuu qofa malee akka loonitti si faayidaa yoon qoonqoo jiru kaanii ta'uu baannaan mee gabbee. Qe'ee fi keessa namni gabbuu hin dandeenye maali? Akkamitti dandeessa? Maybe tanaa keenya. Jarri kun si barachuudha ta'a. Caffee Raamis maal jedhaan jaa. Namni guuni stressii akkanaa kana keessa kute boodarra ni maraata. Namni jarjaree waa hundi dubbatee afaanii waa balleesse, of course mucaan kun if keessatti deebi'ee sheena'uunsaa waan hin hafne beekadha. Ifi sheenawa, if keessatti ni sheenawa. Jarri lubbuudhaaf qoonqoo itti kennanii arrabsii jedhiin. Garuu hugguu arrabsee deebi'e if keessatti, I know he feel bad. Ilma namaati kaa. If keessatti yaaboo jarri natti taphatee, jarri kam na godhu jira, jarri natti taphachuu jira numa ja'a. Si galee? Kanaafuu boodarra stressiin kun akka sin galaafanneen yaadaa jira ammaan tana. Stressii kun si galaafachuudhaaf ta'a. Waan badarra bu'uudhaa ta'e sobbisa keessa. Waan hamarra namni amata guutuu Oromiyaa dhaqee Oromiyaa hoteela makiinaa ta'e sanan gahu hoteelli inni keessa galu. Goojjoo xiqqoo takka keessa teessee achuma nyaattee, asumatti udaantee, asuma fincaantee, asuma nyaattee, ammaas asumatti udaantee, asi fincaantee, what kind of life is that? Ani hin danda'u, ani lubbuun na keessaa ba'a. Namni akkamitti asuma taa'ee, asuma nyaatee, asitti udaanee, asi fincaanee jiraata? Ibaadaadhaaf masgiida galtee masgiida taa'uutti hin jirtu. Ibaadaa Rabbii godhuudhaaf masgiida galtee masgiida taa'aadhaan jirtu. Sii galee? Maaliif akkaniif goota? Addunyaa irraa deemuudhaaf teessu. Addunyaa irraa du'u teessu irratti akkamitti ilmi namaa, namni sammuu yaaddu mana hidhaa if kaahee, namni gootomeetii hidhama. Gootummaadhaaf mana hidhaa seena. Ati akkamitti hiriyaan teesse sobdee si kijibdee, qoonqoo si guurtee afaaniif hudduudhaan akkas si guuranii hudduudhaaf afaaniin asumatti udaani, hunoo asi nyaatta, asitti udaanta, asi fincaanii, as taa'ii nama arrabsi. Boo rabbi jeeti bineensi nu kanaamteerra. Bineensi gaaraatu bar ni beeka, bar if beeka xiqqoo namni ni. Animals are better than you. Beeyladaan sirra wayyaadha. An wallahi siif hin gadda. An jireenya kiyya keessatti nama hanga kee gowwaa arkee hin beeku an. I cannot stay from my family for a month. Dhugaan sii himan. Ilmaan kiyyarraa achi bahee namni akka loonitti baala na dura qabaadhaa, ilmaan kiyyarraa achi na fageessee amata guutuun taa'u, I cannot. Silaan ummata keessa gabboo jiraadhe ummata kanatti obsa gartee, ummata kiyya keessaan jira, ummata afaan kiyya dubbatu aalii keessaan jira, ilmaan adeerran kiyyaa, ilmaan eessummanii kanatti obsee kanaa wajjin boharta. Garuu ati baala furushkaas dura qabaniiti asii fuudhanii biyya si galchan. Hoteela si kaan, ilmaan kee biraa deemte, maatii tee bira dhaquu hin dandeenye, ummata kee keessa gabbahuu hin dandeenye. Akka nama da'iifatti namni dhufee si ilaala. Namuma da'iifa namni dhufee bakkatti ilaala qoonqoo itti fidee. Yookaan nama mana hidhaa jiru qoonqoo itti fidanii bakka ilaalan. Mee ati eessa jirta? Kun hedduu nama gaddisiisa. Hedduu. An siif hin gadda honestly. Ati da'iifaa miti. Miila lama qabda. Sammuun tee disabiliidhaa miti. Wanni namni qoonqoo si fidee qoonqoo si dura kaleessa sun nyaadhee, I cannot do that. Namni mana ifittuu, mana keetittuu takka takka namni gabbee firaa jira. Hoteela dhaqee firaa jira, namni ala nyaatee family fuudhee gabbee mi'a firaa jirraa, jaartii laaqana godhuu dhiisii arraan tanan godhinii. Maaliif gabbaanee nyaanna akka namatti deemtee ijoollee fi warra keetii hojii gabbaatee nyaattee, akka namatti taphattee, qilleensa fudhattee ifirraa jirtee ol deebita. Ilmaan kee if dheebochiiftee, ilmaan kee, ilmaan dhalte if dheebochiiftee, where is our dad? When is he coming? So what is the meaning of your life? Hiikkaan ilmaan kee if dheebochiifte mee hiikkaan isaa maali? Guyyaa duutu hin beektu, boru duuta, iftaan duuta, Rabbii wanni si uumeef for your family. Ati irraan tana ilmaan kee caalaadha taayyee filatte jechuudha. Haadha mana keetii kabajamtuu san caalaadha zinnaa filattee zinnaa salaatta. Maaliif haadha mana keetiitiif hin salaanne? Maaliif amrii isiidhaan goone? Maaliif amrii ilmaan keetiin goone? Wanni Rabbiin sirra kaaye, dirqamni Rabbiin sirra kaaye ka jaartii keetii, ka ilmaan keetiiti. That's it. Salphina maaliif ifirra daleetta? An kanaatu na gaddisiisa. Isaa birra hogguu kana ani ilmaaniin qaba. Ilmaan keenyaa achi dhaabee ilaala. Maatiin qaba. Can I stay away from my kids for a year doing nothing? Osoo waa takka hin goone achi jiraachuu danda'a? I cannot do that. Si galee? Halaala ijoolleen tiyya, "Daddy, are you coming?" naan jechaadha. "Yoom dhuftee?" naan jechaadha jiraachuu hin danda'a. No. Ani hin godhu gaan. Namni godhus ni jiraa je'ee yaadu. Siyaasaadhaaf, namaaf sagalee tahuudhaaf, qoonqoo garaatii jecha maatii tiyyarraa muramee citee kophaa taa'uu. Kuni wanni karaa kun deddeebi'ee akka ifi qaanfattu niin beeka. Akka si dhagamu niin beeka. I know you don't feel good. Kun boodarra deemee deemee si maraachaadhaa deema. Si maraachaadhaa deema. Sammuu tee wanni faranjiin stress jettuun waan akkanaa kana. Stressii waan itti namanne osoo gootu mataa si dhukkubsee boodarra huccuu facaaftee fiigda.